Waan akkanaa kana hin jaaladhu gartee. Ee qoy siifan fixa kaa maal akka godhu achi booda da kuffise. Ay. Ay siifan fixa qoy. Siif siif fixu edda kuffisee booda maal Haay akka ani kan hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf OMN irratti waa'ee keetii na gaafatanii ture gartee. Taphni keenya hundi agartee agartee jirta bikka deemtu na jalaa hin haftu bar. Miidiyaa deemu irratti suma na gaafatanii na jalaa hafuu didde atiin kun agartee jirta. Arge. Agartee akkam maal si dhaga'amere. Dasita. Kareemeellaa destaa maaliif itti hin bitatirre? Amma ana amma Kareemeellaa anas destaa maaliif hin bitatin? Hmm? amma next dhufu Faanaa TV irratti qaba interview na waa'ee kee na gaafachuun isaa ni nafu. Faanaa TV na isuma dhugaa dubbachuudhaaf maqaa kiyya sin hin kaasu. Ayi hin kaasu na gaafatu. Ija siyaasaatiin otoo hin ta'in ija jaalalaatiin hin kaasu. No hin kaasu na amani hin kaasu. Ayi hin kaasu. Ati ija Hin kaasu na siyaasaatiin amani ayi kanaatu ayi beeka. anis nan beeka kan hin kaasu. Ija jaalalaatiin kaasu. Ati ija siyaasaatiin waan ilaalteef. Gaaf gaafii garuu ija siyaasaa akkas godhi ishii. Dhiisii gaafii. Nafaana nafaana yeroo haasoftu ija siyaasaa akkas otoo goote. Akkana. Akkam? Eh? Akkana. Akkasii fi wayyuu. Nama 3000 jira laal. Booda. Booda. Ummata keenya kan Wallaggaa keessatti dhumu jiru, kan nuuf jecha mormi isaanii kutameef, warra beela'u jiru, warra kufe ol kaasuudhaaf isiniif jira jechuudhaaf asirratti gargaarsa guuruu deemna waan ta'eef akkuma amma gizee kofallu 3000 nu ilaaltanitti Ummata keenyaafillee akkanumatti dhufuu qabdanii jechuun barbaada. An gammachuun kiyya isa amma na laaltan osoo hin ta'in isa gargaarsa irratti dhuftanii hirmaattan sani. Okay? Galatooma. Itti fufi. Itti Eenyuun fufi. Itti dhungatte? Eenyuun dhungatteen? Ani fuulduratti akkas naan hin jedhin hin jenne ani. Oromoodhaa bar Oromoon dhungadhe. Oromoon hin jaalladhanii beektaa akka malee. Haa ijoollee hiriyoota kee dhungattee? Oromoo asirra jirtu atillee waliin jirtaa bar. Eh, Qobaa koo garuu anaan nama fuulduratti akkas nan dhungatiin. Haay. Ajaa'iba qaba bar mucaan kun. Guys, sagantaa qopheessineerra. Sagantaan tokko amma mana asliitti ni jira. Lammii keenya Wallaggaa irraa buqqa'aniif guys.